Hamaa anniyyaa dhufe nama tokkitti agartee? Hawaasa guddaa bal'aa jaarsoo keessaa dhufe nama tokkitti agartee? Hawaasa guddaa bal'aa ituu keessaa dhufe nama tokkitti agartee? Namni tokkoon ati waa jedhaanii jirtu sun hawaasa koo bakka hin ba'u wanni hawaasa koo maqaa kaaftu maanni. Yaa gowwaa yaa gowwa yoon siin jedhe maal ta'ama amma? Yaa wallaala yoon jedhe waan tokko hin ta'u. Ilaa amma fakkeenyaaf namni tokko yoo arsii badaa tokko agarte maal ibboo hawaasa kan koo bal'aadhaa akkamti na jalaa tuyxa nama tokkoon sana nyaadhoo barbaadde foon isaa fuudhi. Akkaan tokko keessaa fuudhi. Ee tokkoon sana nyaadhoo hawaasa koo bal'aadha maal waa jettama. Maa irraan du'ee moo ammaaf jira hoo. Hoo namni tokko madda walaabuutii dhufe laa. Si galeera dubbi. Tokko madda walaabii har'a dhufe hamaa arguu kee mala. Hawaasan irraa nyaadhee dhugee, hawaasan dhalee na guddisee, hawaasa ani itti itti dhabuu isaan dhabuu isaan jiraanne, dhabuu isaan jiraadhuu danda'e. Dhabuu isaa jiraachuu hin danda'u. Bakka bu'uusuu hin dandeenye, hawaasan bakka buufachuu hin dandeenye. Biyya guutuu yeroo maqaa kaafte waa jettu yaa gowwaa yaa wallaalaa. Yaa kan biyyaa ba'uun beekaa si fakkeesse. Kana haasaan. Yaa kan biyyaa ba'uun biyyaa deemuun laga tarkaanfachuun hayyooma si fakkeesse beekaa si fakkeesse. Yaa kan ilkaan rigachuun akka bareedduu jiraachuun faranjii si fakkeesse. Kan araba si fakkeesse. In akkeesse malee maal fakkeesse mitiiti. Dhaggeeffadhu. Egaa dhagahi. Yeroo hawaasa hin beekin as teessee kamiseetti maqaa kaaftu. Hawaasichis hin beeku. Hawaasa hin beektu atis. Namicha hawaasa kana maqaa balleessaa jirus hin beeku hawaasichi. Siif isaan waluun hin beeku. Waluun beeknu dhaggeeffadhu yaa gowwaa yaa gowwaa wannan siin jedhuuf kana. Sadarkaa kanatti gowwoomuun maa bareedduu miti yoo. Maa yoo gowwoomaa oli bicuudhuma siin gowwoomnuu laa ofitti faan gowwoomnu hoo jenneetuma maa siif achi sagalee doolleeffanneetuma siif achi hin jejjennu maa yoo gowwoom manatti ol hin gowwoomtu achi gowwoomta garachaa nutti. Maal ibboo ol gowwoomta akkana ol gadi hin gowwoomtu baasa maal. Wanni na Qabtee cal jettee galuudhaan. Laa dhaggeeffadhu laa. Jettee galuudhaan. Booranan beektu boorana waa jechuudha hiree eenyu sii kenne. Hin beektu hawaasa. Gujiin beektu gujiidhaan waa jechuu eessaa arfuuti. Ijoo ab ijoo nuuf qabeenya eenyu ni tuquu mirga sii kenne. Fakkeenyaaf arsii taate arsiidhaan waa jechuu hin dandeessu. ati. Arsii taate. Achumaa Maal taatee. jechuun achumaa taate. Jimmata irraa falma. Jechuun inumaa namni waa'ee arsii haasa'uu qabu nama naannoo biraa ta'uu qaba iyyuu. Inumaa namni naannoo biraa wallagga tuuxinaa tuuxaati wallagga hawaasa kan koo bal'ana jalaa tuuxaa maali? Maali boo maali? Hawaasni abbaa qaban jedhee kan nama tokkooti miti kan namichatti bakka buufattee si waa jedhaa jirtu sanaati miti. Hawaasumti nu Qoy dhaabii keetiin hin safaramne hawaasni keenya hin jedhe. Dhaabii nama tokkoon hin safaramu hawaasni keenya. Hawaasni keenya bal'aan nama tokkoon hin ulaagamu dhaggeeffadhu. Warra xaqatte sanii miti. Hamaan keenya baaleedhaa qabna. Shirrii nama tokkoo qabna. Shirrii nama lamaa qabna. Shirrii nama shanii qabna. Shirrii nama dhibbaa qabna barbaanne. Sii galee darbin. Hamaa keenya jimmaa qabna. Kuma qabna barbaanne. Wallaggaa qabna hamaa keenya. Hamaan keenya gaarii keenya akkamitti bakka bu'ee jennaan biyya maqaa kaafta abboo. Namicha hin fudhattu as. Ee namicha fudhattee nyaattu hanyaanye goote silaa nyaachuudha waliin caalu hoo. Isa iyyuu immoo atis miidiyaa irratti as baaftee hambatti nu kennite inninis miidiyaa irratti as baasee hambatti nu kenne. Lachuu wal faana warra nu hin feene jira immoo. Si isa anaan waa jedhaa jirus ana isa si waa jedhaa jirus warra lachan keenya bakka tokkotti hin barbaanne jira. Salaamu alaikum.